Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko amiin. Hordoftoota chaanaalii Naasiibtuu hundumti keessan akkam nagaa jirtu nagaa gootii galata waaqayyoo. Egaa yeroo dheeraadhaaf barumsa kilaalaa adda godhuun keenya ni yaadatama. Ammarraa eegallee immoo kutaa jalqaba irratti dhaabne irraa kaasnee kan itti fufnu ta'a jechuudha. Egaa jalqaba irratti maalummaa kiraaraa, kiraarri maal irraa akka hojjetamu, gosoota kiraaraa fi qaamolee kiraaraa akkasumas hiikkaa isaa fi shaakala tokkoffaa haala kamiin quba keenya akka hiikkachuudha qabnu wal wajjin ilaallee irraa egaa kutaa itti aanutti dabarraa jechuudha kallattiimaan. Kutaa itti aanu irratti kiraara keenya eegukaan nyaannee haala kanaan qabannee booda jalqaba tokko lama jennaa quba keenya hiikkachaa deemna jechuudha. Amma immoo tokko lama jechaa deemna jechuudha. Isuma sana quba tokkoffaa quba lamaffaa budduu keenya irraa fuudhaa jechuudha. Tokko lama jennee muddaatti deemna jechuudha. Isuma kana immoo booddee irratti luka waliin akkamitti akka shaakalu wal wajjin ilaalla jechuudha. Ammaaf haaluma kanaan isinii xumuraa tokko lamaa kana eega xumuraatti deemnee booda lama sadii jennee muddaa deemna. Sadii afur shan tokko isuma kana immoo gara duubaatti shaakallaa jechuudha. Tokko shan afur miila waliin akkamitti akka shaakalu wal wajjin ilaallaa jechuudha. Egaa miila wajjin yommuu rukunnu tokkoffaa rukunnee lammaffaa yeroo rukunnu waliin miila rukunnaa jechuudha. Egasii lama sadii lammaffaa yeroo rukunnu jechuudha. Isuma kana inni leefullee kirrii jalqabaa rukunnee kirrii lammaffaa keenya yommuu rukunnu miila lafa rukutaa turre ammallee yommuu kirrii lammaffaa keenya gara duubaatti rukunnu miila lafa rukutaa deemna jechuudha. Tokko shan qubni lammaffaan keenya yookiin immoo kirrii lammaffaanii fi miilli keenya erga tokko lafa rukutaa jechuudha. Shan afur sadii lama tokko haala kanaan rukutaatii deemna. Abbaa sadii wal wajjin ilaallaa sumarraa miilaan waliin akkamitti akka rukunnu. Miila waliin abbaa sadii yommuu rukunnu immoo tokkoffaa rukunnaa sadaffaa irratti immoo deebinee rukunnaa jechuudha. Tokko lama sadii rukunna jechuudha. Tokko lama sadii eegasiin lama sadii afur lama sadii afur sadii afur shan sadii afur shan afur shan gara duubatti deebina. Tokko shan afur shan afur sadii shan afur sadii lama afur sadii lama tokko kiraara qofaan immoo yommuu ilaallu gara duubaa jecha haala saniin gara duubaatti fi gara fuulduraatti rukutaa deemna jechuudha. Tole kiraaraa waliin immoo yommuu rukunnu abbaa sadii tokko lama sadii miilaan rukutaa jechuudha. Baay'ee muddaatti deemna gara fuulduraatti yommuu mudduudhaa sirriitti yeroo muddinu immoo miila keenya hin dhaabna jechuudha. Baay'ee kan muddamu ta'e. Kan jaala muddaatti deemuu qabna. Lama sadii afur sadii afur shan isuma kana immoo gara duubaa tokko shan afur shan sadii afur sadii lama tokko jechaatii haala kanaan shaakalaatti deemna jechuudha. Kutaa itti aanu yeroo itti aanu itti fufna.
nagaan tura.